Ana ma daabboo dhuma kana natti tole. Daabboo kana nana. Koi daabboo kana fixi isiti waan biraan si fida. Waaq garuu akkanatti si fidu. Maadhala ancootee dhufe. Oduun baay'ee singa dufluf singo. Amma laali waan saa ijoollumaa ifa nyaachuu dandeessaa. Akka biyya kanatti galtee moo darbee ifa nyaachuu dandeessaa yookaan akka biyya kanaa ta'uu isee jibbuu dandeessa biyya kanatti isa biyyaa maleette waan sana si fida. Ija kee hidhattee malee moo kallattii asitti hin agarsiisu. Kan si dhibu moo otoo ija kee sirraan hiikee qammastee laata. Waan fedhamu haa ta'u. Waan isheen dhibeetii keessaa ifu haa ta'u dhimma kee. Daamu gochuu. Ya Rabbi tokkicha tonkolii hinuma qammas. Yoo himastaa qabaa fideessaayi. yaa fayyoon ol guureef dingata waan isaa on beektu waan ta'eef. Ol guureesi waan isaa jechuudha. yaa Rabbi maal goona booti Beektu waan ta'eef. Akka sirriitti waan isheen gootu ilaaltanii fi nala kaameeraa si. Ol jedhaa kan beekamu. Kana fuulduraan fuudhu. daabboo kana jalaa fudhatte Daabboo kee kun. Daabboo namaa akkamitti fuudhu maqaa gootu. yaa Rabbi koo haadhaashu Jira. maalla godha arti garuu ara simbiratti ma piraanki natti dabaltu Lakki obs. Waa'ee ol si jedhes paanaadooniin ni jira kaniiniin mataa. Waan ta'e sii kennina. Yoo si guureefis mastaaxabaa siin fida. Nan fidaa kana jedhee. kakuu koo bareedduu koo Wantichi kanadha. Attachuma ta'a isaanitti haasa'an jira. Reakshinii agarsiisu isaanitti agarsiisa jechuudha. Garuu isheen hin agarre waan isaa marzii hidhatee hin beektu. Eebicha hidhatee hin beektu. maal ijoollee qoricha michiriin galla nyaaddeera Yoo isheen hin qammasiin qabe. Lagi qabaddaatti. Beeku qabadhuma guddaa isaa qaban. Ishee hiisisneetu ilaalla jedha. Haateessu. Ilaan itoo isheen hin argin hin beektu dhugaa waaqa hin beektu. Eebicha yoo ta'es hin beektu barbarree yoo ta'e hin beektu qaaraa yoo ta'e hin beektu. Dhuguma barbareetti godhiif. haadhaashuu maalas hin godhe Barbarreetti godhiifee achi nan qammasiisaa jechuudha. Afaan ishii bantee nyaattee laata. nan cannaqame adaraa rabbii naa barreessaa Hin cannaqamte. Anaa cannaqu. Namni waa nyaatu hin cannaqama. fayyoon tokko la nyaata waan ishiin natti fiddu beeku arrakoo doo keessummaan jiru piraankiin na goote dhooliin iyyaatiin na goote Ija hiiletti hojjechaa. yaa rabbii koo fayyoo koo Kamidhaa garuu. bareedduu koo Maamilaa. fayyoo koo bareedduu koo Jabaa dhukkoo isii fidaan Jira jira. hambiraa inni. Kan ishii dhugaa waaqa. Hodhu amma kun harka waliin kaasiin afaan keenyaa. Harka waliin kaasiin afaan kee banni maalidha? Ila walii gallee rabdi. ishi qoy kono Walii gallee rabdi. fayyaa Maal yeroo bira ga'u hin beekti bara. Daftee barti waan ta'eef wayittiin haasa'a. Biraan geegee hin deebi'a. Bira geenyaan mi'a. Hin qabu yaaduma takkaadhaan beekti. Takkaan. Garuu ammasitti nana abbaa bu'amaa jedhama. Dhandham. Tuqeen dheelatti tuqee deemseera. Dhandhamtee baruuf iyyuuti haa bartu. Haa bartu. Yaanuu barti. Hin dhufuufi. dinnicha natti dhufaa Hunda isaa baay'ee keessatti itti hin godhe. Maaf dinnicha itti hin darbe. Daftee maa dinnicha naan jirti. miteetessa Olin bulu. Malee uumuna waanuma nyaatamu maa ol guura si jammar.
Miteetessa. Ani beekaa Wani itti agarsiisee bara durumayyuu duratti agarsiisee dura ofii koo nyaadhee isa kanarraa hasiif immoo kan biraarraa cabsee Yaadha koo. Yaa cinqii. wayi garuu mixmixaas si godha. Yaa cinqii. Dhugaa rabbii sapiraayizii na gootu hin jenne piraanki mana gochuuf hin se'e. Dhugaa piraanki mana gochuuf hin se'e. Waan ta'an si nyaachisa seetemti. Eeyyee. Yeroo hundumaa piraankiin dabbaruudha yeroo tokko tokko immoo gammachiisuudha malee akkatti. Kun mixmixaadhaan nyaatama. Argite? Atillee itti godha. Hiriyaa akkasiis ni faalaatu amiin jedha. Amiin jedha dhugaa rabbii. Maal barbaree mallaadhee fi Kan barbaree miti abbo maal waan ishiidhaaf qophaa'e hundumaa naaf kennite maal goota. amma koo bareedaan kenneefi. Maal jetti isheen? Nama naasittee kaatee kon Maalin ishiidha godhiree amma ni ilaali. Namni gaafa ija nama hidhu koo yookaan abishi nama obaasaa yookaan eebicha nama obaasaa Ebichi malee kan. barbaree nama obaasaa waan ta'e si nyaachisa. Garuu ani kun waan xuruun ishee nyaachise. Galatoo. Yoo nyaatte yookaan ijoollummaa keetti nyaatte ta'a yookaan yoo nyaatte ta'a yookaan bara durii nyaatte ta'a. Jaldu waggaa 20 barannaa nyaata. Kun ijoollummaatti nyaatte. Gaariidha. Isa kana jechuudha. Inni biyya kanaa Diddiimaa. diddiimaadha. Yoo ati immoo affeelte wannoo jette keessa isaa gaafa ati cabsitu Bishaan fa'aa. bishaan miti. Akka waan gugurraacha wannootu jira. Appitaayitii namaa garbaayee nyaata. Hidda qabne. Hidda qaba. Akka biyyaa kanatti nyaata. Kun badaan geenye. Kun sirriitti hin taane kun. Kanaaf waggaa 20 guuteedha. Eeganii miteessa isaa akkasii. Maara sarpiraayiziin kun balleessaa garaa shigguute daabbootti naq muuziitti naq kanas nyaattee amma immoo yeroo galtu namatti roorristi quufa ishiitiin moorra mana hin gadda galtee manatti roorriste daabboo keessa ruuzii maqaan isaa keekii hidhattee biyya hundumaatti roorriste asii anatti roorrisaa oolte galtee jechuudha. Amma maaltu beeka garaan shigguun nama isheen hojjettu galtee. Ambee koomichaas hin gaddisiisu. Daabboon Indee daabboo. Ati garuu dhuguma seenii. nyaattu. Kanuma. Fayyoo. Ati dhugaan seeniif gaafa fayyoo keekii fayyoon ergite jedhu. Oo maalan ergite yaanne. Maala anatu si ammachaachee. Lakkaa wajjin ashaqne asitti. Anatu ammachaachee. Amsaaluun immoo ani irratti bare. Waan irratti hojjette qisaa irratti hojjedhu jedhee nanatu ashagee. Gurraacha hin ashagee muudii ko. Nuti gurraachaan ashaqne malee mana guutuu piraan ka'ee mana guutuu jechuudha. Aannan mataa ishee dhuguma keekii dhahittee jechuudha. Billaa hin fiddee waan ittiin nyaatamu fiddee kootu keessa seenii tootaa hin nyaadhu jennaan lakkanii amma keessa seenee roobaan immoo nyaachaatiin waraabbamu lakkii jedhe. Anaanii. Kana nyaatu jechuun isaa. Maatu dha Booda taa'ee nyaata. inni karaa dudduuba taa'ee nyaachuuf. Waan bakka keekii mucimaa Nanaasiniin jenna yaa daawwattoota keenya fayyoon dhugaa rabbii asumaan nuuf galateeffadha teenkii jedhaanii eebbuudha baay'ee dhamaa jirti hundi keessaniyyuu galatoomiidhaan amma eebbuun guddattee galatoomii yaadha kakuu shaakoo jettu lafarratti odoo ta'in gubbaattaa kaffalamuu fi isinis jechuudha wajjin miileena galuudhaaf adeemaa jirra. Isinis warri tarii illee hin beekne kakuu dhaqaatii sabiskiraayibii godha. Jibbuuteera. Naa guuteera saqiiqaa 8 ta'eera yaa rabbii koo nagaa kanarratti maan nagaatti naa jedhini yaa daawwattoota. Muuziqii otoo fudhattee galtee asuu muuziin jira. Muuziqii fudhadhu gali naan jetti laala yaa guddi. Laali fayyoo bira kanaan booda waan tokko fuudhee deemuun harki qullaa koo. Eebbaaf beekuuf nagaa siniif haa ta'u. Silaa waan biraa siniin jechuuf hin ture. Maqaa biraandii sana dhaheen oolee. Dammashi koppiraayitiin arganaa jedhe. Kan jiraate ankoonni bidila. Koppiraayitiin arganaa aannan immoo. Poolisii ubidee fuultaa hin oolu manatti. Qilintoo si gashee safara kee. Dammashuushu jiraaninuma godha. Sana sodaa. Ishee irratti qaldiin beekuun. Kanaafuu akkuma jirtanitti ijoolleen eebbaaf beekuu jala jirtanii nagaa siniif haa ta'u. Baga nagaa taatanii baga har'a keessanii sin jaallannaa kottaa maalii nyaadhaa muuzii nyaadhaa daabboo nyaadhaa jireenyi hirra kase bakka garmalee rakase kottaa. Gooftaa galatu. Kun lafatta nurraa hafe
Kana booda hin waddadu. Hundi keessan Amiin. gala. Kota daa. Kota daa. Wanti tokko sinii finne mooqa tokko finne sin haasofsiisna. Isin gaafachiifna. Isin- Warri immoo yuutuubara taatanii naannoo keenya dhuftan waan biyya lafaa irratti hojjetame hin beekne isin irratti hojjennaa. Isin fannasiifna. Wajjin fannafna. Isin fannisiisna isin fannisachuu barbaadde yookaan isin fammasiisan isin fannisiisan. An kana keen jiru baga yuutuubitti viidiyoo kan koon ta'e. Isin fannisiisan jiru. Walumaa. Guyyoo keena moo wanti hojjeta dhugaa waaqa isaatii tokko ta'uuf yaaqeessanii. Ciao, raati hojjeta. Jiraan dhufee moo. Nagaan oola, nagaan bulaa. Kana keen nu oofa. Nagaan nuuf oola, nagaan nuuf bulaa. Ciao, ciao.